Obsa, mucaa nama Walloo takkaas nu kanna fuunee sheekotii biraan dhaqqabnee uummanni wal qalaa jira, wal ajjeesaa jiraati. Wanna kana akkamitti dhaabsisnaadha? Balaaleefannaadha. Sababaa nama uummata hattoota kanaan gosti akka walitti hin buune. Ani Oromoo, ani aadaa Oromootti akkaan beeku, gostii lama gisee walitti buute gosa sadaffaa dhufee adda nama qaba. Oromoo tun gosti sadaffaa ibidda shidaa jirti. It is shame. Kun maqaa gosaatillee bakka yoo bu'uu baatan, akkas TikTok irratti ani amma fakkeenyaaf anis callisee as jala taa'ee dhaggeeffachuu ni dandeenya. Quuqama asoon arrabsanii, gosti hundarra asoon arrabsanii, wanni kun ta'uu hin qabu jee nama deemaa jiru jechuudha. Nuti kan namni sadaffaan nama lama isin aara qabdan, isinii nu hubadha. Ilmoota gaara harkisin irraa jira. Sadaffaan kunuu kumachaatiin jira. Oromoon kutaa sagaluutu maa callistee teessee hanga mana gore kuni bar waan TikTokitii miti, waan lafatti namni du'aa jiru bar. Sheekotiinoo warri amantaa biraa hortuuf Oromoo walii walii qabnu waan fokkotaa kana nama wal qalaa jiru teenyeetuma tap tap ishee goonu Oromoo wal fixa. Ani amma yeroo ammaan kanatti waan tokkoon isinii waan hin hubadhe. Duruun Habashaan billawaas qarattee qawwees qabattee dhimma kana keessaa bahuudhaaf sochii eegaltee jirti. Wallahi na amana. Na amana. Nama hedduu, lubbuu nama hedduu bahuu deema akkanaadhaan. Kuni waan TikTokiitii miti. Ka TikTokii lafa keenyee namni Walloo takka ol seenaatii hatattamaan dubbii tana kuni akkasii, kuni akkas gaafachuu qaba, achirraa eegaltee kanaa miti. Mucaa kana gad lakkisaa. Yoo mucaa kana gad hin lakkisne, yoo isinis calliste, akka Oromootti nuti murtii isinitti kennina. Kottaa ol seenaa, ijoollee Walloo, namni tokko naa ol naqa. Kottaa. Ijoollee Walloo ergadhaa. Namni waa beekuu danda'u, namni waan wajjin dubbachuu danda'u ol seenaa. Yakka ganda keessatti raawwatame, yakka gosa keessan keessatti raawwatame, waan kana ofirraa falmachuu qabdu, waan kana balaaleffachuu qabdu. Namni ani Walloodha jettu, ka sammuu qabdu, kan wajji haasa'uu dandeessu, ol seeni. Bilchina ka qabdu, yaada bilchaataa kan nu kennuu dandeessu. Kan Muniirii wajjin waan tokko jechuu malee dandeessu. Kaan Walloona jiran arraba jiranii Idrisitti share noo godhaati, Idris nuu fida. Idrisi share godhaga. Idrisitti share nu godhaga. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Idrisi share godhaa. Mucaa kana ol naqimee, manuurii qaxxalaal kajoo kana mee dhaggeeffadhaa, mee wayiin isinii kee ol naqimee gurbaa kana yoo ati deemuuf laal. Ol naqamee deemuuf. Isaa deebii an deebisuu mucaa iqaxxalaal jedhu kana. Copy link godha, namni haa baay'atu. Waan an jedhu mucaa sani. Ummata taraa. Copy link godhame. Amaaraaf deebii deebisaan ijoollee Wallootii miti. Abaa ta'e. Dhiisi, hin deebisiniif. Dhiisi, hin deebisiniif. Kamaal, hin deebisin, maal godha deebi? Hin deebisiniif. Ni beeyna bar, kun poolotikaadha bar, maal gochuu barbaada? Oromo Arsii king jedheet Oromoo Walloo waraanuu barbaada. Kuni beekamaadha bar. Dhiisi, dhiisi, an akkasitti deebisuuf akka Qabanaa jirra. Kana karra cufuu barbaadna nuti. Isaaf dhiisi. Deebii isaan barbaachisu Kamaal, isaan wajji haasaan jiru baay'isu. Abbaan barbaade comment fedhe haa barreessu. Mini nun malakkatu bar, kun nun galchu. Isa Haa ta'u, dhaggeeffadhu akka gara dhimma keenyaa haa deemnu, dhimma keenya bichaa. Nama jabaa tokko Walloo jedhee bakka bu'u nu bu'uu Yaa boo, daqiiqaa 2 naa kenni, daqiiqaa 2. Aboroo, daqiiqaa 2 naa kenni. አዳምጠኝ፣ ይቀጥላል የምትለው ማለት ነው። እኔና አዳምጠኝ፣ Buusaa Kamaal kanaafuu. Yaa ummata. ወሎና ኦሮሞ ማለት ነው አንድ ናቸው፣ ወንድሞች ናቸው። ወንድም ማለት ነው ይጣላል፣ ይታረቃል። እናንተ ደግሞ ትቀጠላላችሁ፣ ትሞታላችሁ። ነፍጠኛና ወሎ አንድ አይደለም። ወሎና አርሲ ወንድሞች ናቸው። ይሄን እወቅ፣ ይሄን ውሃ ጠጣ። ወንድሜ ነህ፣ ተጣልተናል፣ እንታረቃለን። ነገ አንተ ትቃጠላለህ። እንዲህ ነው የምትቀረው። ኦሮሞና ኦሮሞ ተጣልተናል፣ በዛ ውስጥ እንገባለን የምትለው ማለት ነው። በር የለም፣ ዝግ ነው። በዛው ትላለህ፣ ትሞታለህ። እኛ እንታረቃለን። ነገ ነው የምንታረቀው። ዝም ብለህ ይቀጥላል፣ ይቀጥላል። አሩሲ ጀግና፣ ኦሮሞ ወሎ ጀግና። ጀግንነቱማ ይታወቃል። ይሄ ትሞታለህ፣ ትጠፋለህ። ነፍጠኛ ነህ። ኦሮሞ ወሎ ደግሞ ኦሮሞ ነው። አርሲም ኦሮሞ ነው። ወንድምህ ነው። ታላቅና ታናሽ ወንድምህ ይታላል። የትም ቦታ ማለት ነው። Hin akkasitti ilma haadha. Idriisaa kana waan fedhaa barreessa, nama comment nama tokkoof deebisaa deebisa. Kanaaf deebii deebisuun uumaan barbaachisu. Kamaal, wanni nuti barbaannu nama Walloo tokko, nama Walloo ta'ee jiru tokko, nama ani Walloodha jedhee yaada bilchaataa qabu tokko barbaanna. Isaan wajjin wanna nu godhu. Yeroo tokko Uummataan illee walloo godha. dha. Nama tokkotti ee uummata. Tap copy link godha hundi keessa yeroo tokko copy linkiin 10,000 haa ga'u. Dhagahama Tap shabaka shabakaan kiyya da'iifaa garuu ni dhagahama sagaleen kiyya ni dhagahama. Hin Ni jira. dhaga'ama. Ni jira miti. Tap copy link guys, copy link ሁላችሁም ሁላችሁም Hin jira dubbadhu. Ani amma walloodha kan Mahammad Waboo jiru. Tap copy link please. Mee dhaabbadhu haa dubbatu haa. Ni dhageessani. Ni dhageenya dubbadhu. Hin dhaga'amaa dubbadhu itti Tap fufi. copy link godha hundi keessan. Tap copy link. Tappiin 10,000 haa guutu. Shabakaa kiyya da'iifaa xiqqoo takka yaada jechaan akka nama tokkootti yaada ibsatu barbaadeeti. Wanni godhame sun nuyi akka wallootti osoo hin taane akka mataa kiyyaatti gartee waan tahuu miti, waan barbaachisuu miti biyyatta, waan fokkotaa tokko anallee waan na gube tokko biyyatta akka Oromoo tokkootti. Aha. Itti fufi maame. Haasa itti tap copy link haa godhani. Kana waan ta'eef ilaa sinillee ummati gartee ummati nama akkas godhu sun ummata hattuudha jecha, osoo walloo bakka bu'uun taane gartee yaada mataa isaaniitiif warra hojjetu jecha, gartee warra maali ajandama Oromoo kanarratti ajandaa ummata kanarratti uumuu barbaadu biyyatta. Tap copy link godha. Tap copy link Nuti godha. osoo Oromoon Oromoo waraanuun hin taanetti kan diiniin waraanuu akka Oromootti baay'eedha qabnaa jecha. Nuti qabadhutti tap haa godhan. Haga ammaa 10,000 hin guunne bara. Tap haa godhan. Tap godha hundi keessan. Dubbii tanatti deema Munir kiyya. Nee. Sewa, ni dhageessaa miti ammallee kuteera shabakaan. Ni dhagama, ni dhagama. Shabakaan qabuuti sabboonaa walloo daawwee kana wal galchime. Sabboonaa walloo daawwee kana. Man shabakaan kiyya da'ife. Shabakaan isaa da'ifaati sabboonaa kan nama shabakaan hojjetu naqe. Sabboonaa erga gastii isa barreeffachuu jiraati. Wallahi mucaan yaada gaarii kennaara Muniir. Mucaan kun yaada gaarii kennaara mee yoo sagaleen isaa dhagahame. Ee habar neetworkii nama hin qabne qabu. Yoo bilbilaas ta'es harkachuu hin danda'u. Keessaa yoo itti bilbilis rakkoo kana. Kan dhaqe rakkoo hin jiru. Namni tokko irraa gadi bu'aa beeku. Diimaa agarsiisuu jira. Baadiyyaa keessa jiran sana. Itoophiyaa jira keessicha biraa dubbata. Yerestiin maa bayi.